Attamoltan kabajamtoota daawwattoota keenya as Washington DC irraa istuudiyoo jirurraa anjaalannee gammadaati. Har'a keessummaa biyyaa dhufan tokkoon fudhadhee dhiyaadheeraa of barsiisu. Ani Baqqalaa Garbaan jedhama. Kanan dhufe biyya Itoophiyaa irraa har'a Washington DCitti in argama. Galatooma obbo Baqqalaa. Akkuma beekamu obbo Baqqalaan itti aanaa dura taa'aa KFO'ti. Mana hidhaa turanii dhufuun isaanii in yaadatama. Jalqabaa waan isin gaafachuu barbaadu obbo Baqqalaa dhiyoo kana funyee shoo irratti dhiyaattanii waan jettan qabdu. Isin barsiisaa ta'uu keessan beekaa, nama siyaasaa ta'uu keessan beekaa, ogeessa fayyaatis jettaniittu mee waan sanaan jalqabnu? Dhuguma mana barnootaa kutaa sagalee xumuree gara kutaa 10 akkan seenin yeroo sanii health assistant sadarkaa jedhamuun leenjii tokko dorgomeetanii ogeessa fayyaa ta'uudhaaf nan galee waggaa tokkoon leenjifame. Isaan booda leenjii koo xumuradhee gara naannoo kibbaatti carraan naga'ee ergaa caffee bakka jedhamu buufata fayyaa ergaa caffee irraa waggaa tokkoof walakkaa akkasii hojjedheen booda deebisee mana barnootaatti deebi'ee barnoota koo itti fufee isaan booda sadarkaa birootti darbe jechuudha. Isaan booda barsiisaa achiis immoo nama siyaasaa jechuudha. Kanumaa gara Ameerikaatti attamitti dhuftan maaliif? Amma gara Ameerikaatti kanan dhufee fi affeeramee tanii kanan affeeramee Solidarity Movement for New Ethiopia dhaaba jedhamu tokko dhaaba sanatu na affeeree jennaan hin dhufee namoota poolisii biyya kanaa tolchan isaanii wajjiniin marii tokko tokko geggeessineerra. Kanumaafan waa'ee biyyaatti irratti mari'achuu biyyattii maalirra geesseetti garamittis deemaa jirti isa jedhu irratti yaada tokko tokko walii hiruudhaaf. Hagam milkooftaniitti? Baay'ee milkoofneerra jennee yaanna biyyattiin maal akka fakkaattu hubannaarra gahaniiru maal ta'uu akka qabus nuti waan nutti dhaga'amu hiika ta'uu qaba waan jennu tokko tokkos kaafneerraa fi isaanis kana bifa gaariitiin fudhatanii nu dhaga'aniiru. Egaa waan ta'ummoo gara fuulduraatti ilaalla. Gara jireenya mana hidhaatti isin deebisa yaadaan? Sin deebisuu koo miti garuu yaadaan. Mana hidhaatti na deebisa. Mee maal fakkaata namni kana dura mana hidhaa keessa turanii ba'an manni hidhaa afaan Oromoo dubbataa jedhanii turan ammoo haallachi jiru maal? Ammas waan addaa miti. Yeroon seenis haa ta'u yeroon ba'ees haa ta'u manni hidhaa baay'inaan kan inni dubbatu afaanuma kanaanii. Bakkatti qoratamuuti jalqabee haga xumuratee dhaasaa xumuratee ba'utti bakka hundumaa bakka deemnutti yoo ilaalle namootuma afaan keenya dubbatutu jira wayita deemnus bakka hundumaatti wayita bakka nuti jijjiiranii nu hidhanis mannaan nu godhamus kanuma agarsiisa. Namoota keenyatu jira jechuutu danda'ama garuu namoota eeganii jalqabee namoota mana sirreessaa bulchanii jalqabee yoo ilaalle immoo faallaa isaati kan nuti arginu. Maqaa keenyallee namoonni qajeelchanii waamuu danda'an illee hin jiran waama tokko tokkoof barbaadamne yeroo waamamnu illee yoo ilaalle namooti maqaama keenya qajeelchanii waaman illee keessa hin jiranii jechuudha. Bulchiisa mana sirreessaa keessa silaa namni keenya jira jechuun hin danda'amu. Takka takka immoo achuma keessattuu mormii hin gootu yeroo mana murtiittis dhiyaatan immoo haalli faaruu tokko tokko gochuu jira. Rakkina keessa taa'anii mormii dhageessisuun attamitti yaaddu? Rakkina keessa taa'anii mormii yookaan falmii gochuu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Mirga ofiif bakka hundumaayyuu taa'anii hin falmatu. Kan mana hidhaatti nu geessisu mirga keenyadha. Mirgi keenya bakka kamittiyyuu bakka sarbamutti tole jennee fudhannee hin beennu. Nyaata laganneerraa reebicha akka dhaabbatu, halkan nama waamuun akka dhaabbatu, nama reebuun akka dhaabbatu kana hundumaa irratti qabsoofneerraa. Qoricha fudhadhaan hin jedhan hin fudhannu jennee dinneerraa. Uffata gaddaa uffannee baanee jennaan uffata san.
uffachuu dandeessan nuyi jennaan qullaa keenya mana murtee deemneerra nyaata malee guyyaa sagal bulleerra qabsoo gochuun nurra jiru hundumaa goonee mirga keenya haga dandeenyutti kabachiifanneerra mirgi hidhamaa achi jiruusi akka kabajamuuf fakkeenya taaneerra yeroo nuti gallee fi yeroo nuti baanee wanti mana hidhaa keessa ture tokko hin turre jijjiirama guddaa agarsiifnee baaneerra jennee amanna. Galmee tokko keessatti namoota himatamtan 22 keessa namni tokko ammayyuu hidhaa keessa jira. Nama sana dargaggoo Darajee Margaati. Himata faayila kan keessan irratti cufame irratti inni waggaa 4 akka hidhaadhaan adabamu dheengaddatti murtaa'eera. Amma immoo waa'ee gubamuu mana hidhaa Qilinxoo wajjin wal qabate himati isaa fooyya'ee akka laalamuuf namoota jedhaman keessaa tokko. Wanti galmee keessan irraa isa adda godhee wal gaafachiisu jira jettanii yaaddu? An akka yaadutti wanni adda taasisu tokkollee hin jiru. Namoonni yeroo dhiifama namoota siyaasaatiif dhiifama goone yeroo jedhe mootummaan wanna tokko godhee ture waan duraan tokko dubbatee ture namoota lubbuu dabarsan irraan kan hafe kan jedhudha. Gurbaa kanarratti lubbuun harkatti darbe hin jiru qulqullaa'aadha beekamaadha. Hojjetaa ture barataa yuunivarsiitii digirii 2ffaa ture bakka inni ture beekamaadha. Waan inni keessatti qooda fudhatee fi qooda hin fudhatinni hin beekama. Nurraan ala kan ta'e sochii godhe qofaatti hin qabu garuu qofaatti adda ba'ee waggaa 4 murtaa'umsa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Sababas kan hin qabneedha. Sirriidhas jennee hin amannu. Kana qofa yoo ta'u hin taane Darajeen kan inni hidhames nu dura isaan booda immoo abbaa isaas fidaniitti dabalaniiru. Nama kaafaa'ooti. Nama kaafaa'ooti liigii dargaggootaa keessaati hoggansa keessa jira. Darbee abbaan isaas hidhaa keessa ture maatiidhumaan maatiima isaanii balleessuu irratti maaliif akka karoorfame baay'ee namaa hin galu. Gubachuu mana hidhaa Qilinxoo keessatti sarkaa akka inni hin qabne nuuma beekama. Garuu kan isaa maaliif addatti akka ilaalame amma naatti wanta nu galu hin qabu baay'ee kan nu gaddisiisudha. Amma egaa Qilinxoodhaa baatanii namoonni baba'anis jijjiru ammayyuu achi keessatti kan hafan baay'eedha jettanii yaaddu? Ammayyuu baay'eetu jira. Qilinxoo keessas jiru, Qaallittiirras jiru, Zuwaayiin illee akka jiran hin beekna. Namoonni hiikamuun irra turanii fakkeenyaatiif kan qaama miidhamtoota ta'anillee kan hiikaman jiru namni miila lamarraa cite hin jira. Kanaan dura dubbii koo isaarratti kaasee tan ture. Dargaggoon tokko miila isaa rukutanii booda miila isa rukutame dhiisanii miila fayyaa irraa kutanii isaan booda miila isa rukutames deebisanii irraa kutanii. Miilli lamaanuu irraa citee immoo umurii guutuutti murtaa'e. Amma immoo yeroo namoonni biroottiif dhiifamni ta'e yeroo hiikamu ammallee hin hiikamne. Kun baay'ee kan nama gaddisiisudha. Kanaaf ammallee wal hin fakkaatu murtoon fudhatamaa jiru, tarkaanfiin fudhatamaa jiru kan wal qixxaatee fi kan hunduma ija tokkoon ilaaleedha jennee yaadnu nuti. Akkuma yaadatamu Obbo Baqqala yeroo ba'uudhaaf jettani haalli keessumaa kan keessan xiqqoo rakkisaa ture gabaasuuf iyyuu yakki irratti hin argamne walabaa mirgi wabii'aa eegamu mirga wabiin ba'uu hin danda'u isa boodamoo waa'een dhukkubsachuu keessan dhufe waan adda addaa wal qabatee haalli sun gara duubaaf fuulduratti deemuunsa obsa namaa waan fichachiisuu fakkaatee ture. Egaa akkuma jedhamu gara dhumaarratti rakkoo baay'eedha kan mudate. Egaa abbaan alangaa nurratti qulqulleesseen booda ragaa nurratti dhiyeeffateen booda ragaa sana ilaalanii ofirraa ittisaa jedhanii ofirraa ittisaa yeroo jedhan garuu keeyyatan ittiin himame gadi buusanii turanii keeyyanni sun kan mirga wabii naa ayyamsiisu ture. Akkuma isaatti ulaagaa sana guutee mirga wabii akkanaa kennamuuf maallaqas qabsiisee haga lakkifamus jedhamee ture. Egaa akka gadi lakkifamuuf. Xalaan barreeffamee mana sirreessaa ga'eetiin booda deebisanii immoo akka hin danda'amne natti himanii
hatawiyuti sadarkata nutdarbe ammas abboti murtetin radebe meelala majanani irra lalani de irra la debisani lalu dafi sirati akazera sati toba ya te torban to kolama fudata ture garu kana irra debisani ilalani inta yokan intau ikamu qaba yokan inqabu jechu dafi jia torba ol fudate jechu da kanafi halumti haqabi ya sanake satti malakan ifakatu kanarati yu arguni dandama isambo daga I kamakenya jalanu si ragadi fanne ture raganu tudi fanne mo ragan kenya kanage famne kanaga amne tasisani namoti nuti wamne akasan mana murte tidi atani akasan ragan kenne tasisani so bi kanative manne murte waita kana murte su nuti murte kana dagawu him barbanne murte sana dagawu didudan murmanne farfanne isafisimo sera chapsitani tujechudan jia lama jia jaha nuti dabalani isambo damo hindubannu jenne annan duran dubachudan wachudan jia kudan jia jaha debisne mo chalisudan mo jia jaha nuti dabalame ogga tokko kanuti dabalamu taasifame ataw yu malimo diba umanni kenya fi kesuma qerron kenya taasisen umanni kenya biya alas jiru biya kesas jiru diba san taasisenin kunundum tuutun tayin gadilakifamu dandeenye rayechuda sana unduma dabartani yero baatani simanna ummata attamittilaltan sababinsa durani sidamtani baata wante wan addar gaaturtani ega simannan ummata kama kature undumti kenya undumti kesan argitanitu kana ndura waitan baye nama bayenati diatan namota murasa qofatu dufani mana kutti okatani sayu asifachi lala ol senani na dubisani bahuturani amagaru namota kumata mahiddu tilakka mutu policin oromia otu hinafinna walalchani nagegesani mana nagani ulfina guddadan galle ummani kenya jalalani nufkabu jalalani nama qaf fal mufkabu jalalani haqaf qabu bilisuma satif qabu karabramu murbi motuma kanarratti qabulle kaninitti agarsi sera jechuda kanuma jinsi mannanatti walqabsise adama kesatti simanna ta'en bulchitu magala sana katuran jechun aba opdo bakkabu ani diatani turan sakana fatta mittilaltan wanni nama jaibu isada adama kesatti hirira nagagegge sudaf tala seran galfadde nama murasa furadde hirira boudaf waitayale biyumanitti owata meda wal tajjidumti an gafa sanarratti dubadde hirira ratti boudaf gafa tame kanan dorkata meda hatawti ega waitan bogaru simanna akasi nagochun sani hagam daba sanakisatille jijiramni kamullate madiban ummata daba sanalle sadarka jijiru akanni of davise lalufi ummata walina kanni dabatulle akka dirqisi se tawsaati kamuti argine fedina mota simodun fadan ke sajira kana tv isani nille antra danichi nille baye galate fadda amalle galate isani badin gafa sana gafa ha sagotan dargagota kakachi saturtan dhugaadha dargaggoonni keenya waan gaariif akka isaan hiriiran hin barbaada mirga isaaniif immoo akka isaan falmatan hin barbaada biyyi kun biyya nagaa akka isheen taasisuun hin barbaada biyyi keessa jirru addunyaa dhumti utuu nagaa taatee nagaan waliin jiraachuudhaan danda'ameeti nan jaalladha. Sababi kanaatiif mirga isaanii karaa nagaa qofa akka isaan falmataniif nan jajjabeessa kan isa cabsee dhufummoo yoo jiraate akka jala dhaabbataniif nan gorsa nan jajjabeessa kanaaf dargaggoonni homaa akka hin balleessine warshaalee akka hin cabsine nama akka hin tuqne mirga saba biraas saba keenyaas akka hin tuqne kanarratti jajjabeessaan ture ammas hojii kooti gara fuulduraattis qixuma kanaan qabsoo karaa nagaatiin haga mirga keenya guutummaatti gonfannutti itti fufnaa jechuudha. Egaa mana eeganii saree qoricha qotuu jedhu amma baataniitti sochii waajjira keessan kan kaafaa'oo iddoo iddootti waajjira banuu fi sochiin itti jirtamta. Ega baaneeti ega labsiin yeroo atattama ammayyuu hojii irra jira haa ta'uyyuu malee haguma labsiin sun osooma
labsi masana kesa yuta ne uji kenya nabne wajrali baka dadati banera akuma jete adama rati banera fitcher rati banera ambor rati banera jimmar rati banera nagele rati banera shashamane rati banera gimbi saduran ture jajabe senera kanatifi isa durich ala jabane uji chajira misenso ora chajira kopi filanno barakuma lama fi kula toko aka la kosa etiopiati ana fi ganda ke setti ge famu daf jiru ke setti qoda fudanne ummata kenya abango ta si sudaf kopi gudda go chajir e dr mararan kana dura ha sa godan ke setti oromonun dumtu toko ta era daamni oromos wali ojino jata jira attam kana opdo sana kafa ojenne addaba sufu rakata jirra jedu sinatta mitilal duguma rakata jirra rakachunge nya sumo gari duma ummani kenya tokutani me tonu tay ba yu arakanno ummani akamale tokutay jira bukensi hararge pale guchi fi boran ratte ummata kenya akamale tokutasi se jira samin sala farra ankan kae namoni mid aman gargaru ratte ummani kenya tokuta ejira wanu ndumatin yu wal kubo qaba chajira kana way talallu bayenu jajjabesa amma abelutu abalu daba sakana daba isasana jechun sadarkan danda amiragera kana fismo bayenu akayon galati fadda kana ragawun kenya sabi kenya akasaba tokotti kawu dandawun sagarida atawu yumale akuma kanati aka tufufu fawi kota sernandor gomne ango aka amma abba ango tanuti sirna kanarati qabsiyun qabson jalqaba me tufufu qabwa yedeyad me garamata dure garabrati cena ambiyati idoba yetti walitbu insigo sajira walitbu insigo sakun abatu tures kanetti caalu tures kanetti caalu male furmata warinsa qabun qab kani dotti ummanni oromo miliona tokko ta uyu itti godane iddo addaddatti tirakkata jiru jir isa kana maltu kaasa walitti buinsa gosa kana jettani yaad walitti buinsa gosa ka kaasu danta namoni angur jirani qaban gutachu daf yali san godani da kan kada kaasu ubanta somale fumata oromo yo fudanne maddato kurra hundelatin zato kurati kan argamanida ilman tokoda obbolawani wagade rada walfana jirata niru amanti walfakatu qoddatu afa walfakatu dangarati hiddubatu walfudani walke sademani walirra horani qabu tekfate buloto bultota saubitani fi gama gamanati demani bakamargi jirutti bakayli jirutti wali qoddatani walin jirata turaniru amma wanni kana umu dandae ga walitti busu ka dandae namoni angur jiran kan kontrabandi daldalan kan daldala seera ala kan gege santi jiru isan mo ifama angawata motumma dabalate namota guddoda isan kana tu wankana ge satti qoda fudate yero nannonne oromia ke sumakae kontrabandi gunna abachu qaba daldalli seera ala kunna abachu qaba jedani waytasani wanna tokotoko dangesu waytasan jalqaban gosota gidduti rakkona ka umamu tasisani walrukuchisani umanni gara miliona tokotti lakamu akadi kesarra buqawu digina ma ka dangalawu lubuna ka darbu tasisani jiru jechu bakka daddatille kan ma kan tasifama jiru fakenya tv bedelleti ummata oromo fi ummata amara gidduti rakko kasani rakkon sun jabina motuma agu ogantota motuma nanno romia tv ogantota nanno motuma nanno amarati ni tasgabau dandera garu wanguda katawrakona ka uma movie da kan kaye fameture amalle wanna kasi darbe darbe bakundu matini mulata amanti wangidutille rakko umu dafiali ngoda amalle rawatinjira garu kun hundumtu feda ummatatin kantaw ummanni karorse ka wajjetu ummati ofisatin kae karawoto sontane namoni dantasani barbadan
Kesuma namoonni amma aangoo gallakkisneerra aangoo nurkaaba'eera jedhanii qaamonni yaadan biyya kana keessatti jeequmsi uumame yoo nuti jiraanne malee biyya kana nami biraan bulchuu hin danda'u biyyi kun nagaas argachuu hin danda'u nu malee nami bulchuu hin danda'u isa jedhu agarsiisu sababii barbaadaniifidha. Keessuma mootummoota biyya alaa jiranitti agammaatti kan isaan himaa turan kan isaan agarsiisaa turan mootummaan keessumaa olaantummaa TPLF biyya sana bulchaa ture yoo aangoorra hin jiru yoo ta'e biyyattiin rakkoo keessa akka buutu himaa turanii sababii kaniif kun akka mirkanaa'u barbaadu. Egaa kana sababi ta'eef nuti uummanni keenyas kan dammaquu qaba. Mootummoonni illee akkasaan kana hubataniif illee hubachiisaa jirra. Eenyullee saboota kana yoo walitti buusuudhaaf yoo yaale uummannis akka walitti hin buuneetiif gorsaa jirra. Gara fuulduraatiif biyya keenyaaf waan gaarii hawwina. Nagaadhaan walfaana guddachuu tokkummaa biyyattii eeguudhaaf qabsoo godhamu keessatti nus karaa nagaa keessatti gumaachuu barbaanna. Kanaatiif mootummaan yoo nu waame nu wajjiniinis haasa'uu ni feena. Kana keessatti qooda keenya bahuu barbaanna jechuudha. Garamee haala amma biyya keessatti mul'ataa jirutti deebina. Akka amma haala aangoo fi waan jiru hundumaaf tochii ta'aa jiru keessaa dhuftanii argitaniitu attamitti ilaaltu? Sochiin amma jiru keessumaa Oromiyaa keessatti sochii guddaa taasifamaa ture. Waggoota lamaan darban kana sochiiwwan kun irra jireessaan qabsoo karaa nagaa irratti kan hundeeffaman turanii. Baay'ina dargaggoota hojii hin qabne haga kanaa laallee tarkaanfii isaan fudhataa turan yoo laallee baay'inaan ammayyuu qabsoo karaa nagaa irratti kan cichan ta'uu isaaniiti kan arginu. Darbee rakkoowwan tokko tokko uumamaniiru. Kanas mootummaanis keessaati harka qaba. Yeroo dargaggoota wayita tuttuqu gaaffii isaanii sirriitti yeroodhaan deebisuu wayita dadhabu dargaggoonni aaranii tarkaanfilee adda addaa kan fudhatan bakka tokko tokkotti hin jiru. Garuu walumaa galatti yoo ilaallee akka baay'ina dargaggootaatiif akka aarii isaaniitiif akka miidhaa isaanirra waggaa dheeraa tureetiif yoo qabne ilaallee. Akka immoo barsiisni hin kennaminiif namni isaan bira ga'ee akkaataa isaan itti hojjetan itti qabsaa'an itti himuu hin dandeenye kana wal bira qabne yeroo laallu qabsoon dargaggoonni keenya gochaa turanii sirna qabeessaa fi naamusaan kan guutamedha jennee dubbachuu dandeenya. Har'agaa jijjiiramni tokko tokko sababii kanaatiif hin jiru. Muummichi ministeeraa haaraan gara aangoo dhufaniiru. Otoo muummeen ministeera haaraan kun gara aangootti hin dhufne ta'eeti tarii rakkoo guddaa keessa seenuu dandeessi turte biyyattiin. Amma haa ta'uuti aga tokko yoo tasgabbeesse iyyuu ammas gaaffileen gaafataman ni jiru. Namoonni nuufaa hiikaman jedhu. Waraanni amma biyya keessa bobba'ee jiru kun uummata keessaati haa ka'u gaaffiin jedhu ammallee hin jira. Labsiin yeroo atattamaa akka ka'u barbaadu kun gaaffii uummata keenya hundumaati. Haa ta'u iyyuu malee mootummaan kana gochuu irratti ammas miila harkifataa sababii jiruuf rakkoon kun yeroo gabaabaa keessatti deebi'ee ka'uullee ni danda'a jennee shakkii qabna. Kanaatiif mootummaan yeroodhaan kanarratti tarkaanfii fudhachuu akka qabudha kan nuyi akeekkachiisu yookaanis immoo gorsuu kan nuti barbaannu. Asirratti obbo Baqqala, yoo labsiin yeroo atattamaa ka'ee. Jeequmsi inammaataa sodaan jedhu jiraa kanneen jedhan jiru. Inammaatu akkamitti inammaata? Ilaaluu danda'a namni hundumtuu arguu danda'a. Labsiin yeroo atattama eega labsameen boodamoo isa duradha kan jeequmsi ture yoo jedhamee dhuma ilaalama. Waggaa darbee bara 2009 kan Itoophiyaatti jechuudha. Ayyaana Irreechaa gaggeeffame keessatti fakkeenyaatiif waraana guddaa ture yookaan eegumsa goona jedhanii heliikoopteriidhaan taankiidhaan maaliidhaan eegaa turan waraana baay'ee achitti bobbaasanii turan. Poolisiin federaalaas waraanni raayyaan waraanas bobba'ee ture. Haa ta'u iyyuu malee maaltu ta'e achirratti nama hedduudha kan dhume nama 600 oltu du'ee bishaanitti gadi naqanii boollatti gadi naqan. Kuni sababii raayyaan waraanaa achi jiraachuunsaa humaa nagaan eegsifne. Waggaa isaatti immoo maaltu ta'e raayyaan waraanaa tokkollee hin turre. Uummanni wal ijaare akka aadaa isaatiitti foollee isaatiin gaggeeffamee ayyaana isaa gaggeeffatee wanti tokko hin jiru. Qodaan tokko hin cabne lubbuun tokko hin baane.
digni nangalane wanti to kuntat kanati fi raya norana umata ke sejirachunsa harawant tasgebesun kabu biye sana tasgebesan jiru biye sun bakraya norana kubate undumat jegumsa ke sejirti bakraya norana injirit monagay nagenyam bulajir kanati bu manni barbanu nuke sahabani jede kanenni gafatu fi sabbi kanati kanavi namonna kanajadan tariti akasumtita ani bakato kutani dubisa kan kuban qabne yokanis woto makuba qabatani jallisu ka barbadani wota imale ega lapsini ruata tama lapsame mboda na mota baye tudwe kabenya baye tusamame duberto ta baye tu gudedame rakko baye tu umame manin barnota ke setti rakko le guguda edutu mudate jechu isa dura disa yojedan aka ada sati ti dargagoni ni disu turani kara yo cufan bana wajadan niban uturani yero qaba ture wan undum tu sirna ngege fama ture mormi du makai morman morman nef lapsi lapsame da jenne yana ke suma mo so chi da bilesi yaza nuti woramana ida ke sabane mo so chi kenya dange sudaf kanni hojeta meda kan lapsame da jenne ti kan nuti fudan ega akka dabat akka jarmayat kafaon jijiramni buura argu okin argamsisun barbado okin argamu qaba jede tamanu main jijiramni buura argamu qabu nuti jenne yanu motumma ofisatin filatein bulu qaba dabiyukun agammat motumma ofin filatein bula hinjir motumma filannon gegeza jada garu filannon sun filannu inturre daga nuti jenne male fi filannu akka inturre kan beksisu kuma lama aftur bat filannon gegefame ya kumala mafsadetti warroni filataman mana maresenani ojijal kabani kabine haran mudame jiala moto ingain lollikai gutumma biyetti kesetti jekumsikai kanajechun sabni tokko motumma dibba dibban bay filate jiala magidutti rattikai dibba dibban immur kanati fim filanne jechun motumma him filanne kanati fkanu tigafannu motumma ofim filaten ha bulu ummati kuni kajedul kana gochuudaf mo amma jalqabe sirni filanno bilisa ta efi demokratawa ta e kane ogeyi dan yo kan professional laton kan gaggefamu amma jalqabe ummata tihimame tarkan fin tokko tokko fudatamu qaba filanno daati fi karabanamu qaba amma dirren siyasa amma cufame jiru kuni banamu qaba akka dabilen siyasa mormitoni sochou qabu ummata sani ijaru qabu ajrale banachu qabu ummata barsisu qabu kanati filanno dufuf of kopesu qabu kana biyati demokratisu yoganismo biyati nakka kanati tifufti wata emmo kai biyati baddu tasisun ala filanno sadafan injiru jende yanne kaptinan kasuf jede tuttani filanno satanu ke satti inirmatu hirmachu fakka partit kopinke samal fakkat akka mahala jirura kannuti amma gocha jirru kopi gudda gocha jirani filanno sa kuma lama fku alama osone egin nui kuma lama fi amma silati camsa kana ke sa kan gege famu filannon ka ana fi ka ganda turera ogar futu dabarsaniru ataw yuti male isa wagga dufutti ana fi gandarratti gege famu kana ke satti gaumsan qoda fudanne angon gara arka ummata kenya ka galuf qopi gocha jir kana fi kanuti wajirale bakka unduma tikanuti bana jirru ummata kenya bira gawda af kanuti yala jirru kannuti lapsini ruata tamakun kawu qaba arka kenya dirirfanne nus mila kenya ummata kenya bragenye jaru qabna hojjechu qabna biyikun akana gatatu yo barbada me fi kannuti jenne motumma taras boris yero undu makannuti timnu kana de yechu kanati nu iqopeda isa kuma lama fkula lama wasontane kuma lama fkula tokko isa ma ahana fi gandarratti geggefa muke satti gaumsan ke satti qoda fudanne amma jalqabne angu arka kenya galfachu barban iddo amma jirurra biye kenya gara fuldurat mal argitusen an wangare natu mulata amara ko ke sojiran niyu qabso karana gatti cicine
waan nur ka jiru kan otoo hin diigin, otoo hin balleessin, otoo guggubnee hin balleessin, waan harka waan amma nur ka jiru kana qabannee karaa nagaadhaan mirga keenyaa falmannee namoota feenee namoota filannuun bullee sabaaf sablammi biyyaadha biroo wajjiniinis nagaa jiraannee biyya badhaatuu gara fuulduraatti ijaaruudhaaf carraansa ni jira. Garuu kana keessatti mootummaan qooda fudhachuutu irra jira. Kana hubatee yoo mo'ames kana tole jedhee fudhachuudhaaf qophii ta'utu irra jira. Nus karaa keenya yoo moones yoo mo'amnes tole jennee fudhachuudhaaf mootummaa biyya dimokiraatawaa taate ijaaruudhaaf abdii qabna. Kana gochuudhaaf waan nurraa barbaachisus ni goona jechuudha. Egaa daawwattoonni keenya baay'een hin gaafattu jedhanii yaadu jedhee yaada. Gara dhuma marii keenyaa irratti waa'ee fayyaa keessanii. Egaa fayyaan koo ammaaf waan na sodaachisu hin qabu hin jiru. Haa ta'uuti egaa waan natti dhaga'amu tokko tokko mana yaalaa deemee turtii koo kana keessatti turtii ji'a lamaa ol as nan tura. Ji'a lamaan kana keessatti waan barbaachisaa ta'e qoratamee ilaalamee waan dawaana barbaachisoo jiraate fudhadhee deebi'uun barbaada. Ammaaf garuu naguma koo hin jira. Kan biraa marsariitii adda addaa irratti akka ba'etti Ameerikaa keessa iddoo adda addaa deemuuf sagantaa akka qabdanidha. Kaayyoosaa himuun barbaaddu yoo ta'e. Kaayyoonsaa uummanni keenya yeroo nuyi hidhamnee nu waliin hidhameera jechuu dandeenya. Qalbiinsaa nu wajjin jira. Yeroo uummanni hidhaa Qilleentoo yeroo nu gubate uummanni keenya bakka jirutti rifateera, baay'ee sodaateera, baay'ee gaddeera, baay'ee sunu kadhateera. Yaadaanis nu wajjin tureera. Akka nuyi mana hidhaatti hiikamnuufis immoo hiriira bahaa tureera. Petishinii adda addaa barreessee mootummoota adda addaatti dhiheessaa tureera. Karaa adda addaa karaa HR kanallee petishiniidhaan nu hordofaa tureera. Sababii kanaatiif uummata kana galata galfachuun barbaada. Bira dhaabbaddee nagaa kennee harka fuudhee nagaa ta'uu koo itti himee galateeffachuun barbaada. Kanaaf ani dubbisuun barbaada irra deeme jechuu kooti. Obbo Baqqalee Garbaa as istuudiyoo keenya Waashingtan DC jirutti argamtanii gaafiif deebii nu waliin gaggeessuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan hedduu galatooma. Isinillee waan naaf heertaniif fayyaata galatooman isiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya kanumaan xumurra Waashingtan DC irraa nagaatti kan hin jedhan jaallannee gammadaati.